Jechuudha. Saniifuu akkana siftii Rabbiin qabu sifa nafsii ni qabaa jenne irra walii galleemi? Irra walii gallee? Shakkii wanni qabdaniiti gaafii biraata qabdan kanarratti. Namni Rabbiin lubbuu tana muka xiyyaa tana qaba jee yaade duuba rakkoo mataa isaati. Rabbiin sifa gartee nafsii ta'e isaan maltu qaba malee takka teenyaati miti. Mizaana ta akka teetii tanarra hin fidin. Nafsii gizee jan Rabbiin nafsii ni qaba gizee jan sifatan taliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Sifa gartee guddina isaatiin maltu. Sifa guutuu taate. Sifa irrina takka hin qabne. Daliila gartee hadiisaa fi qur'aana irraa nuu sabateen sabachiifna jechuu Rabbii nu sabachiifna sifa guutuu hin hir'isnu, hin fakkeessinu, hin dhabamsiifnu, akkaataa ittiin goonu kana hundaan malatti hin jijjiirru, lafzii fi ma'anaa isiitillee hin jijjiirru jechuudha. An-nafsu ma'ana an-nafs an-nafs. Fil aqiida. Aayata kana keessatti akka dubbatametti ma'anaan nafsii jechuun qalbitti hin fassaramu. Waan biraatti hin fassaramu. Maal malee? Sifti nafsii sifuma nafsiiti. Waan biraa takka illee keessa hin seenu jechuudha. Saniifuu sifa gartee Rabbiin hadiisa Quraana keessatti fi sabachiifte. Tan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti isaa sabachiise nuti illee ni sabachiifnaaf. Akkasii jechuudha. Sifti nafsii Rabbiif akkasii quba qabaadha namoonni. Rabbiin sifa nafsii ta'e isaan maqtu qabaa. Hadiisni daliilli Qur'aanaa fi hadiisa irraa hedduu jira. Rabbiin hadiisa keessatti ammas bakka biraatti waan jiru daliila dabalataa hadiisa irraa. Kan gaddaa isin himeetiin jira. وإن ذكرني عبدي في نفسه ذكرته في نفسي. Akkas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa biraa keessatti سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Akkas Rabbiin عدد خلقه ورضا نفسه جلال نفس تنيدي الله صفة تليق بجلاله وكماله صفة قوتو تاتي تربي سبت جچو. حديث برا كيستي أماس ربي سبحانه وتعالى كيرغما ربي نوهمتي Rabbiin zulmii lubbuu isaa irrattu haraam godhee jira jedhe. Lubbuu tiyya irrattu haraam godheetiin jira zulmii. Akkas jedha. Hadiisa biraa keessatti. Kun hundinuu sifa Rabbiin gartee sifa nafsii Rabbiin qabaachuu irratti nu qajeelcha jechuudha. Daliila qaaxi'a jechuudha. Daliila meeqa kanneen amma? Ayata Qur'aana irraa meeqa? Lamaami. Hadiisa irraa meeqa? Sadii. Kana achi waan feetan isintu beeka. Waan qeebaltan aqiidaa keessatti keessaahuu daliila malee hin qeebalan gisee hunda. Hayyee amma ni eegalla qaraatii teenya eegalla. بسم الله الرحمن الرحيم. الأصول الثلاثة. Mata dureen barnoota keenyaa hundeewwan sadeen jechuudha. Hundeen sadeen. Sunsuma sadeen. Eewwas akkana itti godhe kaa sunsuma sadeen sana dhageessaniimi sunsuma sadii irratti distiin sabattee teesse akkas jechuudha. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. اعلم جتشم بيخي يا نما ربي اتيامن بيخي رحمك الله ربي الرحمة سيفا قدوتي بيخي جا. اعلم بيخي رحمك الله ربي الرحمة سيفا قدو أنه شاني شاني يجو تنمال بيتني أنه شاني. Yookeehu takkaahu annahu dubbiin mee wahin sii himaa akka jechuudhaati. بس Annahu sha'anii jechuun dhimma jechuudha jedha afaan Oromootti. Afaan Oromoo hariifa nuuf fide Usmaan. Annahu sha'anii jedhanii fassaran. Sha'anii tana bakka sha'anii jechuun tun maal jettanii ittiin tikkarra kanne annahu dhimma yookiin dubbiin mee wayiin si himaa jechuudha akka jechuutidha. Yajibu aleynaa nurratti dirqama. Yajibu aleynaa nurratti dirqama godhamee jira jedha. Nurratti wajjabee jira. Ta'alluma arba'a masaa'ila gaafiiwwan afran tana barachuun takkaahuu beekuun. Ta'alluma arba'a masaa'ila gaafii afran tana beekuun takkaahuu gaafiiwwan afran tana barachuun nurratti waajiba godhamee jiraaya. Isiniif galu jiraami? Isiniif galu jira? Isinii galutti hin jiruun si aboo. Bakka isin hin galle irra deebi'a na gaafadhaa. Al'uulaa gaafiiwwan afran san irraa ta duraa al'ilmu beekuudha. Al'ilmu beekuudha. Maal beekuudha? Wahuwa ma'rifatullah. Allaaha beekuudha. Rabbii kee beekuudha. Wahuwa inni ma'rifatullaahi Allaha beekuudha. Wa ma'rifatu nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyyi Rabbii ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam nagayaa fi raamanni isarratti haa jiraatuu beekuudha. Ta duraati afran irraa arba'a masaa'ila jenna gaafiiwwan afran irraa ta duraati. ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم نبي isaa beekuudha nagayaa fi raamanni isarratti haa jiraatu. ومعرفة دين الإسلام بالأدلة دين إسلام بيقولا ومعرفة دين الإسلام بالأدلة دين الإسلام بيقولا رقادا وجين دين الإسلام قنا بالأدلة لا رقادا جتشو دليلا وجين بيقولا دليلا وجين بيقولا بلا دليل واتكلي نمران فورين. Wanni beekuu qabdu ragaa wajjin beeku. Diin islaam keessatti wanni ati waan takka wanni kun dhuga, wanni kun dhugaa miti, tuni gartee sunna, tuni waajiba, tuni haraam, tuni halaal jettee gartee tan beekuu qabdu daliilaan ta'uu qabaa. Diin islaam beekuudha ragaadhaan wajjin. Athaaniyatu lammeeysaan gaafiiwwan afran san irraa tan lammeeysaa alcamalu bihi itti dalaguudha, isatti dalaguudha. Diin islaam san eega beeyte booda itti dalaguudha. Athaalithatu alcamalu bihiin akkaataa itti dalaydullee baratte. Eega beeytee booda, eega Rabbii beeytee booda, eega Allaaha beeytee, nabiyyii Rabbii yookaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam beeytee, diin islaam eega beeytee ragaadhaan haqaa fi baaxila adda babbaafattee booda itti dalaydaa jira. Dura beekuutu dura jechuudha. Itti dalaguudha jira. الثالثة سديسا الدعوة إليه gara diin saniitti nama yaamu, gara Rabbii fi Rasuulaatti nama yaamudha alayhi salaatu wassalaam. الدعوة إليه. Gara diin sanitti, ilayhi, gara isaatti nama yaamudha jechuudha. Ma'anaan ilayhi gara isaatti jechuudha. Inni sun kami? Gara diin saniitti nama yaamudha jechuudha. Ilayhin diinitti deebi'a. الرابعة أفريسا الصبر على الأذى فيه. Cinqii diin kana keessatti si qunnamte irratti obsuudha. Cinqii diinii irratti si mudatte irratti obsuudha. Cinqii adda addaatu diin keessa nama mudata duuba. San hunda irratti obsuudha. والدليل قوله تعالى. Ragaan dubbii kana jecha Rabbii ol taheeti. Dubbii kam? As-sabru ala al-adhaa fiihi kana. Ragaan jecha Rabbii ol aanaa taheeti. Akkam jiru? والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ragaan cinqii diin keessatti si mudate irratti yookaan si qunnamte irratti obsuudha jecha Rabbii ol tahee kana, wal casri kajuu kana. Wal casri jechuun casriidhaan kakadhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedheen kakate, ati ammoo waan feeteen kakachuu hin dandeessu. Isaan malee, maqaa Rabbiitiin malee, waan feetiin kakachuu hin danda'u ilmi namaa. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedheen kakachuu danda'a. Wal casri, salaata asriittiin kakadhe yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wal casri takkaahuu zamana boodaatiin kakadhe, akkana fassara ulamaan. Lachuuttu sharhiin akka lachuuttu fassaree jira. Wal casri, salaata asriitiin kakadhe Rabbiitu jaaduu subhaanahu wa ta'aala. Wal casri takkaahuu zamana boodaatiin kakadhe. Innal insaana, ilmi namaa cufti, innal insaana, ilmi namaa cufti, lafii khusrin, hoongoo keessa jira, khasaaraa keessa jira jechuudha. Addaan hin baasne cufa ilma namaa bakka kanatti. Innal insaana, ilmi namaa cufti, lafii khusrin, hoongoo keessa jira takkaahuu khasaaraa keessa jira. Illa alladhiina aamanuu asi keessaa baase duuba. Achitti cufa ilma namaatu waliin bakka takkatti halaakatti dubbate. Illa alladhiina aamanuu jeeti keessaa baase. Illa alladhiina aamanuu, isaan Rabbitti amanan malee, warreen Rabbitti amane malee, warreen qaalii Rabbii godhe malee, وعملوا الصالحات, warreen gaarii carraaqqate malee, warreen toltuu dalagate malee, وتواصوا بالحق, warra haqa walii dhaame malee. Jara hanga kana keessaa baase duuba Rabbiin. وتواصوا بالحق, warra haqa walii dhaame malee, warra tawxiida irratti walii yaame malee, warra karaa kheyrii walii dhaame malee jechuudha. Haqa jechuun tawxiida. Warra Rabbi tokkoomsuu irratti, Rabbi tokkoomsuu walii dhaame malee jechuudha. وتواصوا بالحق, warra haqa walii dhaame malee, warra Rabbi gabbaruu walii dhaame malee, وتواصوا بالصبر, warra obsa walii dhaame malee, warra obsa walii dhaame malee ilmi namaa cufti khasaaraa keessa jira jedhuba aayanni suuratul asriin akkana jedha. Warri haqa walii dhaame, Rabbitti amane, toltuu carraaqqatee, وتواصوا بالحق. Ka haqa walii dhaame, ka garaa gara karaa qaceelloo walii dhaame, ka hamtuurraa wal deebisee karaan haqaa karaa kana jee wal garsiise malee. Watawaasaw bisabri, warra obsa walii dhaame malee, warra kheyrii irratti obsuu walii dhaame malee, warra hamtuu isa mudatte irratti illee obsa walii dhaame malee. Akkas jechuu suuratul asriin maanaan isaa akkana. Insha Allah isiniif galu jiraame, isiniif galu jira. Dubbadhaa kaaree, yoo isin hin galle gaafii takka yoo isin jala dabarte na gaafadhaa. Cal jettanii akka bakka takkaa isin galuun fadha. Maali, kitaabni kun kitaaba aqiidaati. Qaqqaraanii osoo hin ta'in qaraanii akka jettaniifiin isin irra deddeebi'u jira. Saniifuu bakka isin hin galin, bakki kun nuun gallee naan jaa na gaafadhaa gaafii. Darasaan aqiidaa gaafii akkaan gaafii irratti xiyyeeffachuu qabdu. Bakka isa dabarte na dabreenis kun suutaan ofi jiraame, amma ka isin jala dabre na gaafadhaa duuba. قال الشافعي رحمه الله تعالى، إمام الشافعي نجا ربي نلته رحمة إسافا قدو، لو ما أنزل الله، وصو ربي بوسو باته، لو ما أنزل الله، وصو الله بوسو باته، hujjatan, ragaa tokkollee jechu, hujjatan, hujjaa takkallee osoo buusuu baate, hujjatan, hujjaa haqaa fi baaxila gargar baasu tokkollee osoo buusuu baate, calaa khalqihi, uumaa isaa irratti, uumaa isaa irratti osoo buusuu baate, illaa haadhihi suurata, suuraa takkittii tana malee, suuratul asrii takkittii tana malee osoo buusuu baate, lakafatuhum, silaa isaaniif geessi, suuraan takkittiin tunuu isaaniif geessi jedha. Akkana jedhe imaamu Shaafii radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Imaamu Shaafiin akkana jedhe: suuraan tun dhaamsa hedduu of keessaa qabdi. Nama gallallaaleef waan khayrii ta'e hundaa fixxee jirti. Duuba ammallee warri gartee waan hanga kana keessa hin jirre hongoo keessatti akka jirullee, kasaara keessa akka jirullee fixxee jirti. Duuba suuraan takkittiin tun, tanaafuu suuraa takkittii tana malee osoo gartee ayata biraa yookaan ragaa daliila gartee biraa quraanaa fi hadiisa irraa osoo buusuu baate, suuraan takkittiin tunuu nama gartee qalbii dhugaa qabuuf geessuudha jedhu imaam Shaafiin rahimahullahu ta'ala. وقال البخاري، أما اللي بخاري نجي رحمه الله تعالى، ربي نلته رحمة إساف هاقودو، إمام بخاري نجي: باب، خني باب جي، باب اتخاي، بخاري باب اتخاي، باب، خني باب العلم قبل القول والعمل. Beekumsaatu dursa، العلم، beekumsaati dursa، قبل القول والعمل، jechaa fi dalagaan dura beekumsaati dursaa baaba jiru itti kaayee jira imaamu Bukaariin rahimahullahu ta'ala. باب، kuni baaba، العلم، beekumsaatu، قبل القول والعمل، jechaa fi dalagaan dura baaba jiru itti kaayee Bukaarii keessatti baaba kana jiru jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa Jibriil Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam ergu, اقرأ jeen dura. اقرأ باسم ربك الذي خلق jeen. اقرأ باسم ربك الذي خلق jeen. Qara'i jeen duba. Qara'i. Maqaa Rabbii kee isa si uumee san qara'i jeen duba. Dura beekumsatti Rabbiin nama ajaja jechuu ichirraa hubannaa guddaa nuuf ta'a duba subhaanahu wa ta'aala. Akkasitti Bukhaariinis baabatti kaahee, al-ilmu barnootaatu qabla al-qawli wal-amali, jechaa fi dalagaadhaan dura jeeti baabatti kaaye. Waddaliilu qawluhu ta'aala, ragaan beekumsi yookaan barnoonni jechaa fi dalagaa dura ta'uu irratti nu qajeelchu jecha Rabbii olaanaa taheeti ka akkam jedhu: "Fa'lam", beeki ka jiru qalamaan, "Fa'lam annahu laa ilaaha illa Allahu wastaghfir lidhanbik walilmu'miniina walmu'minaat" je'een. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala "Wallaahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum" jeen. Ayanni dhumti isaa akkasi: fa'lam, beeki. Nabi Muhammad baana alayhi salaatu wassalaam, fa'lam, beeki, annahu sha'anii, akkuma reefu jenne san, annahu sha'anii, annahu dubbii mee wahin si hima akka jechuudhaati jennedha. Annahu dubbii mee wahin si hima akka jechuudhaati. Hareefu maali jafaa Oromoo hareefu hos maal nuume kam jaa hin qabanne isin tokkollee na jalaa kute gaawwa. Laa ilaaha, haqaan gabbaramaan samii fi dachii tana keessatti hin jiru jechuu beeki, illa Allaahu, Allaha malee, illa Allaahu, Allaha malee hin jiru jechuu beeki jaan. Rabbii tokkicha malee haqaan gabbaramaan samii fi dachii tana keessatti hin jiru beeki. Wastaghfir lidhanbika, dilii teetiif araarama kadhadhu, toobadhu Rabbitti. Araarama dilii teetiif kadhadhu, akkasuma walil mu'miniina, mu'mintoota dhiiraatii fi wal mu'minaati, mu'mintoota dubartootaatiifis araarama kadhadhu jeen. Duba araarama Rabbii kee gaafadhu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu fa'lam jeen duba Rabbiin dura beeki jeen, fa'lam, beeki jeen dura. San booda tawxiidatti aanse, laa ilaaha illa Allaahu itti aanseeti deebisee sadaffaa irratti wastaghfir lidhanbika, araarama kadhadhu jeen. Duba shartiin du'aayitilleen akkana rarraati. Du'aayillee gizee kadhattan dura takkaffaa irratti tawxiida aqarraru, tawxiida ragaa bahu, Rabbi tokkichoomsiteeti salawaataan eegaltee, Rabbi tokkichoomsitee, san booda araarama kadhattee gara waan haajamtee sanitti ceeta. Duba du'aayii gizee kadhattu akkas. Shartiin du'aayii irra caalaan, shartii du'aayii, shuruuxa du'aayii yookaan aadaaba du'aayii akkana irra akkana. Duba akka inni kun itti jiru kana lafa suuratul Muhammad. Fabada'a, duuba ni eegalee, bilcilmi, ilmiidhaan eegale ja, beekumsaan eegale yookaan barnootaan eegale jechuu. Qabla alqawli wal amali, jechaa fi dalagaan dura barnootaan eegale, takkaahuu beekumsaan eegalee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Gaafii afran finnee jiraami, arbaa masaa'ila keessaa baane achitti raawwata. Ammallee mata dureen lammaffaa i'lam ja, akkuma kaanii tunilleen ta biraati. I'lam, beeki, yaa namicha Rabbitti amane. I'lam, beeki, yaa nama Rabbitti amane. Rahimaka Allahu, Rabbiin rahmata siif haa godhu. Rahimaka Allahu, Rabbiin rahmata siif haa godhu. Annahu sha'anii yajibu alaynaa, yajibu alaa kulli muslimin, waajiba godhamee jira cufa muslimtoota dhiiraatiif, wa muslimatin, cufa muslimtittii cufa muslimtoota dubartii irrattis, dubartoota irrattis dirqama godhamee jira yookaan waajiba godhamee jira. Ta'allumu haadhihi thalathi masaa'il, barachuun takkaahuu beekuun, gaafiiwwan sadeen tana beekuun dirqama. Dubartootaa fi dhiirowwan irratti illee dirqama godhamee jira jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka gartee muumintoota dhiiraa dubbatetti muumintoota dubartootaatis dubbatee jira. Bakka muslimtoota dhiiraa dubbatetti muslimtoota dubartiitis dubbatee jira. Asittis kun akkasumatti alaa kulli muslimi wa muslima, cufa gartee muumintoota dhiirawwaniitii fi wa muslimatiin, cufa muslimoota muslimtoota dubartiiwwan irrattis dirqama godhamee jiraa jira. Maali wanni dirqama godhame? Ta'allumu haadhihi thalaati masaa'il, gaafiiwwan sadeen tana beekuun, takkaahuu gaafiiwwan sadeen tana barachuun dirqama godhamee jiraa jira. Walcamalu bihinna, gaafiiwwan sadeen tana dalaguulleen isinirra dirqama godhamee jira. Eega beeytan booda, walcamalu bihinna, isii sadeen tanatti dalaguun dirqama ammas. Gaafiiwwan sadeen tanatti dalaguun dirqama ammas.